Ulfaadhu dhugaa rabbi. Jechaan qabu wallaahi. Thank you. Naa jiraadhu kabajamaa koo. Big respect. Kanaaf tap tap godhaa wal gargaara jedha bar. Wallaahi naa jiraadhu guumaa kiyya ulfaadhu. Ilaalaa waan rabbi gaafa namaa tole gaafa haadha Takkittiin teessan baatee osoo nafin kasaasuudha. qilee seenaa. Takkittiin teessan osoo nafin. Wallaahi. Gaafa haadha baatee Waan kasaasuudha gumaadha jedhe rabbiin. Waan Naxibii takkittiin teessan ilaa mee osoo nafin naxibii qilee kana seenaa. ilaalaa. Wallayyaa. Ibsuutii godhadha. Naxibii meeqaan? Naxibii 42 fi Waan 8. gumaa fi abdii hin taane osoo takkittii keessa nafin qilee seenaa mee haati faatee akkasii Ayyuubee baagiraam koo. argitan. Hallayyaa seenaa. Ayyuubee Ayyuubee rabbii jedha Ayyuubee naa galateeffadha. Baate. Ooyyee himadhaa qixaatii keessan. Ammas bishaan liitirii 2. Liitirii No 1 no walakkaa. lamarra deebi'een qaxxaamu bishaan sorry. Garumattiin si guutaaf ani ka. Lamarra deebi'een qaxxaamu. Waan feete jedhe as jalatti anatu si adabaate. Ijoollee Ayyuubee naa galateeffadha wallahi. Koomentiin na qaxxaina koomentiin na qaxxaana qixaatiin koomentii namni waan barbaade barreessa qixaatii sammuu keessa keessa Giiftarri basa. koo waan barbaade jechuu danda'a. Giiftarri mirga qaba. No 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 giiftarri mirga kan qabu. Giiftara maaltu giiftara godhe kan kanneen sijjame kanneen giiftara. Qixaaxii tokkoffaa. Qixaa andenyaa qixaaxi. Qoraaliyoo waan arge kophee carqii tiraazii fooxaa asirratti fannifadhuu mataarra kaayyadhuuti. Ayyuubee kiingi ayyuubee kiingi ayyuubee kiingi jedhe. Kai kai lafa. Kottu bayi akkoo tan ta'e bakka isin duutetti uffata irraa haa baasanii koo abba ilma ilma gudeeda malee dhalate bismillaa malee dhalate naa uxaa gimaatame gintiggis. Qicicitaa maal godhan hoolaa na keetii maal godhan jalaa si jammir. Qixaaxa lammaffaa. Uffata ofirraa haa Lammaffaa baaftuudha ilma gaaffii. bismillaa malee dhalate. Nama hin arrabsine hin arrabsine. Maa dirqamaan harkaa fudhattaa farankaasa. No uffata ofirraa haa baaftu jedha bar. Achi jala Uffata jedha. maaliif ofirraa baaftee isin nama islaamaa ta'e Akkanatti uffata ofirraa haa baaftu jedha. Hin ta'u uffanni sirraan bahuuti kai amma Gowwaa. ijoollee abaaboo guutaa. Gowwaa baay'ee qabdi Oromoon bar. Amma Ababaa furgutaa guys. Ababaa. Alma qixaaxii fudhadhu. Kai kuushaappii 20 rukuti. Ni fudhadhaa himaa laa kushaappiin bu'u. Keeri maaf inshaallah kushaappiin bu'u. Koolgeetii dibadhu. Koolgeetii dibadhu. Kalaas koolgeetii dibadha oke. Asii kaaftee hamma iddee kanaa dibadha. Nama 600tu jira taap taap hin godhan uummata hiistiin mataa nyaatti. As as kottaa as nama 700 ta'eera achi Uummata ammallee kottaa hiistiin mataa achumaa dhufaa. nyaatti jechuudha. Uummata hiistiin mataa nyaatti uummata miiqqanyaa. Nama 600n ta'anii taap taap hin godhan. Waa dhalaa dhiirri na jala wal ga'e kun hundi isaa miqqanyaa jechuudha. Argaa jirra bar meerii koo an nama taap taap godhu nama mana kiyya yeroo dhufe yeroo hunda taap taap godhuuf taap taap hin goone akkana laalee beeka ani. Maammee koo thank you na jiraadhu qaalii kiyya galatoom foon koo. Wallaahi nama gisee mana kiyya dhufe taap taap godhuuf taap taap hin goone akkana beeka ani. Sijjamir isin nama 500 as jirtan kana keessa eenyu taap taap godhe eenyu isin alaala argu jiraan waan hin argine isin fakkaataan. Eenyutu taap taap godhe eenyutu taap taap hin goone. Naa jiraadha giiftaroota koo wallaahi. Gammachuun koo isin malee hin jirtu bar. Isin jechuun Ayyuube waa tokko hin kenne. isin Dhiisaa. jechuun ija kooti bar ija koo ija koo bakka ija koo bakka maal isin anna gartuu koo warra manni kiyya isin malee hin bareenne. Naa jiraadha. Mootii koo naa jiraadhu atis kabajamaa kiyya. Mootii abbaan tamaam si barbaadaa jira Naa kottu as. jiraadhu galatoom ulfaadhu. Koolgeeti isin dibadha. Odoon si yaadu anuun gabbadhu bakkuma jirtu mee nagaan jiraadhu. Hai oduu isaan nama dila kanaan taane an sadi maa afur muluu qaxxaa wayi gudii gaar. Wayi bayee baaseenoo. Qoy ilaalaa wasaappii namni naa barreessaa jirtu sun argaa hin jiru waan ati jedhaa. Miira keessa jira giitara kiyya. Dirqama koolgeetii shintibeetii dhaqee fuudha qoyaa as hin jiru. Eegan qabaanne dhiisi Ni koolgeetii. qaba ni qaba ni qaba ni fuudha. Namoota miti waliin dhaamsinaa dhiisi. Laa waliin hin dhaamu waliin ka dhaamu miti hin dee 6000 3000 bara akkami waliin dhaamu. Intala abbaa tamaamiin hin qaxxayinii dhiisi. Hayi waliin dhaamsina laa ka waliin dhaamu miti hin dee 6000 3000 akkami wal dhaamsa. Dhiisi laa abbaan tamaam si fuuchuudhaaf. Giiftaroota koo gaafadha waliin dhaamsaa guys waliin dhaamsaa hin dee. Abbaa Wanni tamaam ani si hin taane fuuchuuf hin jiru abbaa bara tamaam. wanni ani hin taane hin jiru. Wal faana qaxxaamu. Qixaaxii kee tokko faanatti mara. Utuu isin achi qaxxaamtu nan ni qaxxaamu. Biyyee nyaatta wallahi namni amma naa barreessite sun. Qixaaxii tokko faanatti himi. Kala maal jettan faamilii waliin haa gubuu moo kolgeetii haa dibadhu. Akkuma giiftar keessa waan barbaade barreessuu mirga qaba jettan san kiyyas waan barbaade barreessuu mirga qaba. Hayi tapha afur guutuu namootanii bar yaalle no jedhan laal warri koomentiidha laalu no waliin gubii. Okay mootii Nama koo maal jettu? Kalas waliin Mootii gubaa. waliin haa gubaa. Kolgeetti dibachuurra waliin gubaa qoyaa. Amma taap taap godhaa hundi keessan. Okay waliin gubee jira. Amma hundi keessan taap taap godhaa hundi keessan. Uff, Bishaan gara na guutee. Bishaan gara na guute. Damma nyaadhu. Dammi maal naa godhu? Taap taap godhaa iskiriinii bilbilaa nama 600 jirtan guumaa fooloo godhaa mootii fooloo godhaa. Itti aansaati eenyu maqaan isaa maammee fooloo godhaa. Maammeen fa'a kun faatii kootti taa'ee naa kenne giiftii miskiina koo. Ani bar ijoolleen dhiiraa tun bar akka isin na jaallattan osoo ani isin jaaladhee bar. Hanga yeroo hunda mirga shamarraniitiif ka'ee dhaabadhu osoo mirga keessaniif ka'ee dhaabadhe yoo tana eessa jira? Hanga yeroo hunda mirga shamarraniitiif sa'a 24 jechuudha. Asirra taa'ee teessoo kanarra akka eegeen na dhukkubdutti iyyu osoo mirga keessaniif iyya yoo tana an bar fooqina ijaartanii biyyatti. I'm so sorry dhugaa rabbii. Maal godharee maal godhu? Anatu dubartii dubartiirra dhaladheef akkasi iyya. Isin silaa isin cakkanuun sirrii miti dhugaa rabbii. Dhiifama naa godhaa. Dhiifatama naa godhaa. Kunoo jarri jala kana teettee uffata ofirraa haa baaftu jetti. Onlaayinii irratti uffata ofirraa baasaa. Amma dabiliidha. Tirippiliidha amma. Ana Aleksiin Aleksiin haga raggachisiisutti coggaarran kiyya nan fayyu. Aleksiin raggadhu qaba raggadhu qaba. Aleksiin na qaxxaasisee bar tapha lamaa. Aleksiin raggaxamuu qaba raggaxamuu qaba abbaa tamaam jalatti. Gaayis wal gargaara soorii shaa galatoomi qaalii koo. Way abdiin koo miira keessa galee abdi. Isin bar ijoolleen dhiiraa jechuun bar dhugaa rabbi daa'imantiidha isin. Daa'imantii. I'm so sorry. Shamar gara shamarranii goreetti yeroo hunda rasaasa isinitti darbaa ture. Dhiifama nu godhaa. Isin tuqamuu hin qabdan abdii biyyaati isin. Maay guumaa koo. Miira keessa galte ijoolleen dhiiraa. Oh my god. Kiisiingidha kottaa man rakkoo qaba kiisiingidha. Abbaa tamaan biratti hin cee waan akka kanaan godhe. Kiisiingiin beektanii isin? Aleen beeku an nama gudda waan akka kanaa dhiisi waan baalageedha kun. Hin godhin na biratti. Jaartii keessan hin dhungattanii? Ajajajaj. Yaa Rabbi. Hin jedhu wanta akka kanaan. Qixaatii tokkoffaa. Eh. Muuziqaa isinii banaa. Iskiraappaap Muuziqaan tokko. Muuziqaan hojjedhu an musliima. Ah, okay. ish. Haya, kuushaappii taa'inaan jettanii qixaatii tokkoffaa kuushaappii 15 buutan. Duddi keessan ka hojjetuuf hin hojjenne kan laala. Kuushaappiin sii bu'a. Irraa sittanii kaameraa irraa laal. Allahumma salli ala Muhammad. Kaameraa irraa siqa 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 sirritti kaameraa irraa siquu qabdan kaameraa irraa sirritti. Manni koo ammaanuma mana guddaan qabu. No no wallaahi hin ta'u hayi maal jechuudha wallaahi an seeraan isin hin qaxxaamne no wallaahi. No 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 wallaahi mul'achuu qabdan never. Hin Ijoollee mul'attani jaartiin. wallaahi. Hin jimbil. Sadi, afur, shan, Hin jimbilfannee bar hin jimbilfattanii. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Allah. Hin jimbilfattanii bar. Wallaahi hin jilbeenfan. Wallaahi rabbi na arga. Eh. Sijjamir kushaappiin irri akkasi buuti. Wallaahi isa beeku gaafadhu. Ati gennoota ati hin beektuuti nama beeku gaafadhu. No, kushaappiin Warra akkasitti dhiiraa hin bu'amu. giiftan kee gaafadhu. Sirriidha moo sirrii miti jedhiiti. Kushaappiin akkasitti hin bu'amu. Akka bu'in agarsiisika. Akka kee jilbeenfatanii bu'uudhaare. No, no, kun kushaappi akkasitti hin bu'amu wallaahi. Kun amma akkas kushaappiin akkasi Wallaahi hin bu'amu. jedhe. Wallaahi hin jedhe. Wallaahi akkanatti bu'ama. An wotaadara Haayila Sillaasee wotaadara dargiin ture. Albaati. Moo kabara dargiitii miti kaa kun amma kabara Abiyyi hojjechaa hojjetaa jirra bar. Kunoo laa sirruma bu'e jedhaa jira laa warri beeku. Wanti Dhaqaa yoo warri achitti. isin jalaa. Mata miskiina. Hin taane jedha deem ta'ee jira. Galatooma faamilii Muhee thank you Guma koo mootii koo Abdii ulfaadha. Thank you hundi keessaniyyuu galatooma. እናንተ bishaan. ይሄ ላስት ጌም ነው ወይም ደግሞ ሁለት ይቀራል። ወይ እናያለን። የኔ ጊፍተር ሜቢ ይመጣል። ጊፍተር ስለላለ ብቻ ነው የምትጫወቱ? አይ Iyyoo allaattiin waa irraan fuutu jettan. እንጀድ Akkas jettan yoo qixaa tokkoffaa. እንጀዱ እንጀዱ Alex Taayyee, Kamiila Bogorii, Kamuutii Beektu Paastaa. achi alabaata alabaatti. Ka osoo allaattiin nu Moo qorate koyyuun beektu achi qorgite waa odeessita. takka irraan fuune jettan. Injedhu injedhe akka haadha Qixaatiin kumaa tokko lammataa Sin fuudhu. jaartii isaanii maqaan Dogongoreetan sin fuudha jedhe amma yaada koo jijjiireera sin fuudhu. Ati atis akkuma haadha kumaa Qixaatiin kooti lammataa mataan. jechuudha. Qixaatiin lammataa maal godha isin fakkaate? Ammallee eessaa beekta ammallee anatu si moo'uudha yoom taphanne jennaan achi natti albaataati. Qixaatiin lammataa bishaan jookii gugurdaa jechuudha. Jookii gugurdaa ka farshootti Abaaboo abaaboo torba sadi ijoollee dhugde. ijoollee abaaboo torba torba abaaboo shan Innaanti ababaa torba guutaa. abaaboo sadi Maal abboo? abaaboo sadi abaaboo tokko tokko nama biraa tokko. Akka. One rose guys. Two. Adda namni badee jira walla. Ababaa takka guys. Namni haasa'e akka rabbi jaalatutti. Sadiin baay'isa ijoollee tirippilii isa jedhan sana silaan isa. Triple guys. Baay'isaa giiftarri sii Guys deemeera. trippiliidha. Tirippiliidha mee taap taapuma godhaaga. Naante Taap triple. taapitu sammaa silaan isaa tirippiliidhumata. Akkana galatooma kaajoo iloo galatoomi wallaahi. Ililloo koo galatoomi. Guumaa koo dhiisi bakka dhiisi. Yaa rabbii kiyya Itoophiyaa taa'ee wallahi miira keessa galee giiftii naa kennu jira bar dhiisi bakka qaalii koo. Hin gaya bakka dhiisi. Akkana ililloo koo galatooma. Jedhaa taap taapii godhaa ijoollee sadiin baay'isa. Hin dursinaa hin sodaat. Saaqoo koo. Innaantee Saaqoo koo naa jiraadhu. Isaa koo. isaa Wallaahi naa deemuutii fi osoo leenca kiyya hin deebisin achi latumaa jiru sun naa amma. jiraadhu isaa koo koo wallaahi. Umurii naa dheeradhu naa jiraadhu. Takka saggasuu akka mo'atame takka saggasuu. Abdii wal gargaaraa guys hundi keessan. Tap Ijoollee tap godhaa. isaa godhaa. Innantee wal gargaaraa. Hara tap tap godhaa ishee wallaa ishee miidha tap tap godhaa. Hundi keessan as kennan bilbilaa. Namni glove fudhate hin jiru glove barbaadame. Qoy qoy guuma sitti agarsiisa glove bakka keettuun. Ayyuu amma silkii hadhaadha silkii haaraa harkaa qaba. Qoy glove bakka keettuun sitti agarsiisa. Glove keessatti maybe money guniin takka yoo xiqqaate meeqa nu taate si fakkaate. Qoy sitti agarsiisa glove bakka keettuun. Osoon si yaaduu anuu gadda. Glove dheengaddaa ni qabda. Guyyaa 5 taa'a gallery keessa glove waan ta'eef. Wait. Guyyaa 5 glove keessa taa'a waan ta'eef. Ummu yaayyaa kottu bahi badata osoo dhiirtii ittiin dhalchin kiyyaara itti dhalche naa uxaa. Wucii. Zifti. Jaartii sheexanaa. Haa dukkaneessanii dhiisaa daqiiqaa 20 caalan dukkanaa'u. As laala as laala ila argitee guuma bakka kana gattutta jechuudha. Bakka gift jettu tana gattutta. Achi gattuttan warri glove mana kiyyaa qabdan. Gizee achi gattuttanii kuna waan tana isinii baasa jechuudha. Inclusive ladda osoo hin gahin jechuudha. Recharge fi inclusive ladda osoo hin gahin bakka kana wayii wanni akka urjii wayii jirti isii san gattuttan gloveiin isii keessa jira. Okay, gloveiin isii keessa jira guys. Barbaada glove. Innante glove soqaa. Akkana akkana siichi nun qaqqabdu. Nun qaqqabdu siichi. Qaallittii kana gaa ittan taphadhaa. Kanaas dhiisaa bakka dhiisaa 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 hin kenninaa dhiisaa. Garuu glove fudhattanii jirtan warri mana kiyyaa abbata illee ta'u glove fudhattanii jirtan. Ee qaallitti ittiin nani. Abbata illee ta'u glove fudhattanii jirtan. Baga fudhatan amma gaa calluma jedhe isa baatamaa miti taphattu seete. Isaa koo koonaa jira. Ijoollee isaa koo fayyuu beenaa galateeffadhaa wallaahi. Jaruma kana lamaantu jira. Jaldeessa baay'eetu gara keessanii as yaa'ara sila follown isaa meeqa qoy follown abbatamaan kun meeqa follow 140,041. Jaldeessa baay'eetu gara keessanii as yaa'u jira banna gara kiyya jaldeessi mana kiyya haganan baay'atu. Jaldeessan jedhanii ittiin nan cirooftu waraabetti Wallaahi jaldeessisi. jaldeessa hedduutu achi as Ijoollee yaa'aa koo jira. ijoollee dhiiraalee ambassaa qofitteedha. Wallaahi wallaahi. Wallaahi jaldeessa hedduutu gara si as yaa'u jira. Yegeessa. Situ daljeessa si barbaacha dhufe ka. Situ daljeessa yoo ati daljeessa taate. Wallaahi jaldeessa hedduutu achi as yaa'a hin jiru mana kiyya jaldeessi Qaba akkana. afaan kee qixaaxii tokkoffaa Himadhaa qixaatii keessan. bishaan liitirii tokkoof walakkaa dhugda. Bishaan hin jiru mana keessa dhumee jira. Qixaaxii lammaffaa push-up 20 rukutu. Bishaan hin jiru bishaan hin jiru push-up illee hin bu'an. I'm so sorry. Because dubartiidha anini hin taansee hamma push-up hin bu'u. Qixaaxii sadaffaa dhaggeeffadhu Abbaa qaaraa tokko. lama nyaata. Barbaree lama. Push-up hin bu'an dhiifama naa godhaa. Qaaraa nyaadhu hin jedhe barbaree qaaraa lama nyaadhu. Lama. Qixaaxii kan biraa. Qoraalee asirratti mataatti baadhuuti isaa koo ayyuubee king jedhi. Amma taphni kun dhumutti. Kai Kan caammaa kingiin. kophee Maal godhe? asirratti giiftana Maal kooti. dalage? Giiftana kooti. Eenyu fi eenyu king jedhii? Isaa koo dura akka waan asin jedhu dhagaye kophee asirratti fannifatta asirrattis kophee fannifatta. Mana namaa Mataa jira bar mana namaa jira mana namaa jira. Mannu caammuma kee fudhadhu ka isuma keessaa baaba yoo xiraa'uu dhiise itti godhu irratti xireessaa laata caammaan kee. Kai qixaaxii fudhadhu jedhen talattiin nana lafaa kai. Dhagayaa. Nanti Hin taphaa dhaga'u godha. kai lafaa. Mana namaa jira. Kophee miila duwwaa dhudhattee mana namaa keetuma fannifadhu ka. Galmeessituu seenaa Oromoodha. Ati nyaadhu deemiti firiijii keessa yoo jiraate. Slipper godhadhee dhufe dhugaa rabbii kunoo isinitti agarsiisa. Mana namaa jira. Sanuma kunoo fannifadhu. Sanuma fannifadhu. Fannifadhu. Sana fannifadhu carqii akkana akkana. Addee isaan faarsare seefti isaaniitiif uyyuu harka ol qabee faarsuu qaba malee indee galata Caammaa kanatti fannifattu caammaa of gadi qabuudhaaf caammaa ofitti fannifatta. No jechuun eega isaan faarsuu ta'e akkamitti caammaa gubbaa dhadhee faarsu? Eh? Eega isaan faarsuu ta'e caammaa baadhadhee akkamiin faarsa? Nama tokko gizee faarsitan caammaa baadhatanii faarsuun kabajaa isaanii. Caammaa baadhuuti faarsi akkasi seerri inni keenya akkasi san No, si no, jedhu no. fudhadhu. Laa waan hin Ani taane. jaraaf laphee baattee jaraa yaaddeeti. Yaa indee indee kabajamuu qaban isaaniif bar. Ani hin barbaadu. Sisatti caammaa baattee akkana of gadi qabdee jara kabajjutu naa caalaana. Kai lafa. Qixaaxii fudhadhu. Yene qixaax basina siraatu. Waa'ee sheemiidhaan maaliif beekta? Waa'ee shamisii gatii. Wasakka. Nama hin arrabsin akkana ijoollee arrabsitee of jalaa yaaftee fixxeeti. Ijoollee kun morma Yoo yaatan maal yaate maal fudhattee yaate maal fudhattanii yaate yoo yaatan. Dabiliin hin jiru qoyaa. Biraa deemaa gisee sin akkana sin arrabsitu gama baatamaan kottaa. Wallahi deema deema. Deemaan argitanii deema kun kaaliddi jimmaa jimsi haa godhu bayi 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 akkoo teeti kimi bayi. Kai lafaan jedha afaan kee walitti qabe qaallitti ittiin nan. Akkoo teessanii himaa waa'ee sheebii maaliif beektan kan ummata qoraalii hoo sheebii jedhanii Atu kai qoraalee yoo ta'e ijoolleen arrabsinii lafaa kan jedhaniitiin nan. Ijoollee maal akka nama tajabaata jettan. Himadhaa qixaatii keessan sadii qajeelaa isinii qaxxamaa. Laa ilaaha illallah. Namni si fuute gubatteetti intala maal abbaa manaa kee hin dhageessu? Hin dhagaya maal hin dhagaya himadhaa isin qixaatii. Kophee morma keetti rarraafadhuuti ayyuubeedhaaf isaa qofa faarsi siin jedhe. Aya tokko san lammaffaa. Lammaffaa barbaree nyaadhuun siin jedhe. Barbaree wallaahi hin jiru qaaraan. Soori sheer naa godhi lubbuu. Wallaahi hin jiru qaaraan wallaahi mana keessa. Osoo jiraate qaaraan ni nyaata. Sadaffaa Hin jiru kaa hin jiru waan hin jirre eessaa fida. Sadaffaa akka gootu leenca ilmoo gannaa dhiisi isii koyinii 5,000. Irraa baheeti kaa. Yoo sun yoo ta'e illee irraa baheeti malee asiin isin gadhiisuu hin danda'u. Silkii isa harkaa qabdu sanaan gannaa dhiisi. Eh? Isa akka Ija lamaa nafeete yoo nafeete yoo nan feene maal narraa hin dhiife maal narraa hin dhiista niitii kana hin fedhu anuu si faarsuu hin fedhu maal narraa hin dhiista nafeete yoo nan feene qimaala niitii kana hin fedhu yoo nan feene maal narraa hin dhiista bushtii Ati maaliif koomentii dubbifta intala? Koomentii niitii dubbisi. kana hin fedhu yoo nan feene maal narraa hin dhiista wandaa garatti jazbaa yoo hin feene maal narraa hin dhiista An dirqama si faa anuu si faarsuu hin fedhu qaaraa nyaachuu fedha malee si faarsuudha qaaraa nyaachuu hin fedhaan faarfamaan rabbi. Akka dhiira akka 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 dhiiraatitti dhiira dhiira shattati nadhoon kun. Waan inni barreessuun argitanii qixxaatii fudhataa jira giiftii kenni kala sappoortii godhi maal rakkoo qaba. Hooleeyyiin ammoo mayaa jedha anatu likkii isin galchaan madhadhaa koottaati asitti. Madhadhaa uummata jaldeessa. Dantaa nama lamaanii jidduu galtanii iyyuu malee faayidaa biraa hin qabne maal dhadha yalla mayaa jedha. Likkii isin galchaan. Maa jedha yalla. Horii maa dadhaban madhadhabe walga'ii jala kanatti. Madhadhaa. Eeywa koottu bahi. An guyyatti yaadata liivii seenuuni nama shan nama jaha biloo gochuun anarratti dirqama jechuudha. Sijjamiraan hin faarsu. Giiftii kennuufi mirga qaba. Niitii kana hin fedhu yoo nan feene kana nyaatta kan deemaan narraa hidhista. Isin si feeti sijjamir dhalachuu keessa beekaan situ na beeka malee. Dhalachuu kan kenna beektaan dhalachuu si beeka obboleessa kiyya situ na beeka malee ani. Akka kaansarii mataa kaansarii si ta'ee mataa kan kee keessa jira malee mataa kiyya keessa jirta. Akkasitti akka si caalu beeki dubartii ta'ee akka si caalu zifti. No sanii miti bar waan inni haasa'uun argitanii. Giiftii kennuu mirga qaba bar. Aadiidha. Namni osoo akka isaan giiftii hin arganne barbaade biraa bahuu hin danda'an. Biraa bahuu hin danda'a bar. Isaan aadii nan kabajaan rakkoo hin qabu. Koon jala san giiftara ta'ee waan inni jala sanii barreessu bar. Si jamir giiftara iyyuu maaltu si godhe si. Arafaat. Maal jettan? Qixaaxii isin siraataan hin adabamta moo hin adabamtu? No wallaa koomentii badaan barreessin jedha. Giiftii waan barbaade isin yaa kennu wallaa iska macarrashaa taa'ee isin tabsiisa rabbi kakadhe. Gina immoo koomentii waan badaa barreessinaan inee illikanyaa Ati saw maaliif nenyu. koomentii dubbifta? Koomentii hin dubbisin ati. Maa barreessa koomentiin de maaf hin dubbifne ka koomentiin dubbifne maal godhaan asirraa hoolaa eeguuf asirra taa'anin. Qixaaxii koo kai fudhadhu. Kai qixaaxii fudhadhu. Qixaaxii keessanii maa rakkoon qabu sokee. Qixaaxii tokkoffaa leenca gadhiisi leenca ilmoo. Kalaas irraa bahee gadhiisa kaa immaa si gadhiisuu hin danda'u akkamiin gadhiisa yoo irraa hin baane. Hin sobda gadi hin dhiiftu irraa baate. Jechuun irraa hin baane kaa akkamitti gadi sobaa akkamitti beektammaa. Gadi hin dhiiftu isa gadi hin dhiiftu. Namni Abbaa si kee jaallatu. nama rabbi. Ijoolleen isin arban kun akkanuma. Innaan guumaa fooloo godha namni 700 gubbaa kana jirtan foolomatti illee oolame jabbiloota ka'u nama 700 foolomatti illee taate oola tooppi irra gadi qaba bakka nama 700 san guumaa fooloo godhaani. Bineensumatti. Foolomatti illee taate oola. Guumaadhaa fi soorishaa fooloo godha. Foolomatti illee taate oola kataata koomentii bichaan na ho'isitanii bar na ho'istanii. Silaa 500,000 fooloo tap tap gochuu ka qabdanii tap tap illee dhiistanii kanaafuu guumaa fooloo godhaa qaqqabaatii gubbaa sanatti. Okay? Isinii galee guumaadhaa fi soorishaa fooloo godhaa. Fooloo maan illee taatu namuma mana kiyya dhufe illee taatu fooloo godhuun na fayyadaa. Faayidaa keessan ka biraan argine yaani. Ula qixaaxu. Ula qixaaxu. Qixaaxu sajii. Mataa qixaatii keessan ishii. Tana shurna አንድ ላይ ውሰጂ።